Harka fuuni akkam jirtu kabajamoof jaallatamoo maatii Egeree Media. Iddoo garaa garaatti sanii viidiyoo kana kan ilaalaa jirtan hunduma keessaniif nageenyi keenya isin haa qaqqabu jechaa. Akkasumallee hordoftoonni amantaa kiristaanaa hundi keessan baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isin ga'e jechaa. Amma kan nuti jirru mana harmee keenya aadaa daggituu Nagaasaa. Kanaan dura viidiyoo isaanii isin biraan keenya turre haala mana isaanii namoonni viidiyoo sana ilaaltan argaa turtanii akkaataa mana isaanii keessa jiraachaa turan qorqorroon isaanii baay'ee kan dhimmisu kan ta'e girgiddaan mana isaanii qaawwaa ta'ee fi qilleensa faa kan gashu ta'e qodaa mana keessaa waan ta'u kan hin qabne namoonni viidiyoocha argitanii beekuu ni dandeessu. Ammamoo namoonni rakkina isaanii ilaalanii deeggaran waan jiranii fi maqaa isaanii akka armaan gadiitiin isinii dubbisa. Siileshii fi namoota isaa wajjin hojjetanii Kaanaadaa irraa qarshii 12,000 deeggaranii jiru. Akkasuma maqaa koo hin waamina jedhee magaalaa naqamtee keessaa qarshii 3,000 deeggaree jira. Namoonni lama qarshii inni tokko qarshii 3,000 galcheefii jira. Inni tokko immoo qarshii 1,000 galcheefii jira. Egaa qarshiin waliigala qarshii walitti qabamee fi walumaa galatti qarshii 19,000 yeroo ta'utti nutis qarshii argame kanaani wantoota mana isaanii keessaa barbaachisu wantoota mana isaanii keessaa isaan rakkisee guunneefii jirra. Wantoonni nuyi guunneef keessaa muraasa isinii nan dubbisaa. Tokkoffaa qorqorroo lafa manni isaanii uratee dhimmisee qorqorroo haaraa bituudhaanii bakka qaawwaa ta'ee guutummaa guutuutti duuchuneefii jirra. Akkasuma illee mana isaanii qaawwaa kan ta'e alaaf dudduubaanii qaawwaa kan ta'e qorri kan isaan rakkisee guutummaa guutatti naannessinee marannee fi yookiin lassannee fi duchinee fi jira. Sadaffaa irratti wanta irra rafanii mana keessaa kan akka teessumaa fa'aa wantoota irra taa'anii firaashii garaagaraa wanta mana isaan keessaa rakkisu hundumaa guunnee fi jira. Dabalataan illee kornizii mana isaaniif gashinee jira. Innis dabalatu balballi isaanii baay'ee kan rakkisanii yeroo hundumaa cufachuuf illee yeroo rafan kan rakkisu balbala haaraa hojjennee fi gashinee fi jirra. Akkasumallee uffata kan hin qabne yeroo isaanii uffati yeroo baay'ee kan isaan rakkisu kan ta'e uffati baay'ee isaan rakkisaa kan ture uffata isaaniif sadan isaaniidha guutummaa guututti kan bitamee fi jirudha. Egaa isaan immoo wanta isaanitti dhaga'ame kanaan dura haala isaanii keessa rakkatanii haala isaanii keessa turan isaaniyyuu ni beeku. Ammoo haala kamitti jiru gammachuu maaltu isaanitti dhaga'ame kan jedhamu waliin haa gaafannu. Kabajamtoota daawwattoota keenya kunoo har'aa ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii mana haadha keenyaa kanattidha kan dabarsaa jirru. Egaa gargaarsa isin gootaniini wanta isin hiixattaniifiini deeggarsa tokko tokko gooneerraa obboleessi koolaluun dubbatee ture. Kanatti aansuudhaan wanta isaanitti dhaga'ame gammachuu isaanitti dhaga'ame ibsatu. Kanaafiyyuu gamanummaan garaa isaaniittiin isin dabarsaa. Akkuma beekamu isin qaamaan miidhamoodha. Namni isin deeggaru hin jiru, namni isin gargaaru hin jiru. Amma karaa viidiyoo Egeree Miidiyaa hojjetameen namoonni biyya alaas akkasumas namoonni biyya keessaa deeggarsa tokko tokko isiniif godhanii jiru. Deeggarsa kanatti akkamitti ilaaltanii hammamitti gammaddanii yaada keessan nuuf ibsa. Naaf Gochaa dhaloota koo kaasee naan godhamnetu karaa kana hojjetamaa jira. Qabeenyaa keessaniin, beekumsa keessaniin, wanta ogummaa waaqayyo isinii kenneen namoonni na gargaartan. Waaqayyoo waaqni na uume guyyaa har'aatti dhaloota gaafa naadha koo keessaa ba'e natti fakkaata. Kanaafuu gammadeera. Manni koo haareera, seenaan koo haareera, uffannaan naa bitame, qodaan naa bitame, kornesiin naa galee, ispoonjiin naa bitame, wanta ba'e amsoolaan magarrajaan qodaan mana keessaa hundumtuu naa guute gammadeeran. Isin warri qabeenyaa baaftanis warri hundumaan na gargaartessa na duukaa akka gammaddan hin barbaade.
Tole ega Egeree Media de garsa drani sinif koriture akuma kana le video kana gari isurani namoni bijala isin de garani tujuru garful duratisi akasan isin de garani abdi gudda qamna maljetun yame namota singar garan kanani galatuma tinjochu warbadiyote waqayyo waqiyu tanume qabeenyan iskan nagargare beekum sake zaninis mulata ke zais kan singargartane nagargartani wani na umes wani sinu umes guyar anazutinu qabe goftan ofisat galata argatu sininu modachade bisetini ay bisunyere tole ga kabajamtota dawotota kenya Egeree Media Birmannaan Egeree video isimbrange ture akuma dawotani turtani video Birmannaa kenya Egeree satoko fadani video toko isimbrange nyetore de garsi akamiya kagodame Birmannaa kenya isalama fadani hada kenya kanaf Birmannaa Egeree jechura ega qabenya kanama kinu waqayoda sorisas kanama godu waqayoda waqayyo isinaye bisu jechu barbana kara maqaa Egeree Media dani baaye galatuma isinin jechu barbana kana tiansu dani ijolleni malto akasanit dagame gamachu akamito akaisanit dagame isanga afana jechu da hamadumati nuwajinin tura ayana dalachu gofta ken Yesus Kristos isanu walin kabajajira nordofa isinin jan lensa akam fayakoti nagara miti naga tole de garsa isinif kodame akamiti lalte gamachu akamitu sitiraga gamachu guddana tiraga manni keen caccaba ture nu ijarani qorqorro nu bitani ga setanu bitani min safinu bitani marcumanu bitani wayanu bitani caamanu bitani undakeenya tole worra singarga singargaran kanaf biyala taani biyake setaani worra singargaran kanan maljetteski waqayyo snaa episode dachaani kara funduraati si nu gargara tole waqayyo si episode dalis tole baa na gara miti fayya akam naga stiwari rijejira stolera eh tole ga namoni biyalaf biyakeesa video kananduro hojene branginge dawochu dani de garsay sinif godani turani maltu sti dagame sitti mannikeenya bae chechaba ture qorqorron keenyan ni misature waan raram nun qamnu ture chaama faan qabun ture chi gargar sa guddana godani tole namota sidi garan kanani malittin jetta waqayyo snaa bisun jiraana tole ga kabajamtota dawotota Egeree Media kuno ayana dalachu gofta kenya Yesus Kristos harme kenya biratti dabar sajira ega Egeree Media de gersabaye god efira ayana kanatti ille olan bitame wantoni garagara godamani ayana kanaka bifa barida teedan biratti dabar sinudafi de gersa garagara godani jiru ega kabajamto ta dawotto ta kenya akuma da video ratti arga jirtani online sani wajinini namota murasa wajinini ayana kana kabajajira online sani le malaka sani tidagame akamitti de gersa kana kaidalani gafanna jechuda nu wajinin tura tole makan ke senenyula abba westafarran jedoma tole de garsa godame fi kana kamitti laltani sanin ade daggitudani bektuni durani de garsa godame fi kana kamitti laltame de garsa kun godame fi bajettin gamada sinis waqiyo sinif sinabisu sanisi wa murasa kesaturani kana kesabani wa nakasi argu saniti bayen gamada galatoma jada tole makan kesane nyuda zawdemo isanjerama tole de garsa isanif godame kana kamitti laltani malto sinit dagam garira mayonati gochi sani sin kanandura guya sadangan arfan kana torbangana gidojetan ani yusin bukera be kasgoda akasitti bareda kasgoda echantore kanaf gochi sani fitakuni wan masani fitawla yede yadan san nama fakkenya gari qabuda war fayya qabu fiyo nama fakkenya ta wan gudda yadura san hojin sani akkaata amajiran kanatti waliyyu madalu kanaf de garsi kun baise isani fwantu mata uqabula imala yadan tole na mota gargaranini maljetuni namakana tununi ebisun dayin
waaqayyo heebbisuun jedhan. Gocha akkasii itti afuufan dadhabaa gargaaran. Kan isaanii gadis jiramayyuu kan immoo amma isaanii immoo waan tokko hin arganne immoo gola keessatti hafanii jiru. Qabeenya kanarratti waaqayyo isaaniif adabalu. Gocha akkasii immoo itti adabalanii itti adeemanii baay'ee isaan galateeffannan. Nuun iyyuu tuu qabaanne isaanitti dabalamneetu isaan hin gargaarre natti tola akka mataa kootti jechuudha. Kanaaf iyyuu kun uummata keessa fakkeenya ta'anii isaan biyya sana ta'anii as taa'ee kan arguu dhabe jira. Han hubachuu dadhabe jira. Achi ta'anii hubatanii isinirraa immoo isin immoo nuuf madaala nu kana gochuun nuuf ta'a jettanii dadhabdanii guyyaa kana baay'eetti cabdanii gatii gootanii waaqayyo isiniif immoo bidirii keessan karaa waaqayyo isiniif adeemsu. Isaaniifis immoo gargaarsa kun immoo itti hafuuf nama akkasii barbaadanii gola keessa namni baay'inaan rakkatee jiru jira. Ammas immoo isaaniif itti adabalu haa barbaadanii haa gargaaran hin jedhan. Tolee galatooma. Tolee daawwattoota keenya amma na cinaatti argaa kan jirtanii hojjettuu baankii Oromiyaa Internaashinaaliidha. Yeroo garaagaraa yeroo qarshii gaafa galuu listii namootaa baasuudhaani akkuma kanallee hojii garaagaraa qarshii baasnee gaafa hojjennu nu cinaa dhaabbachuudhaani yeroo hundumaa kan nu gargaartudha. Garasheettiin isin dabarsaa deeggarsa kana akkamitti akka laaltee isinitti himti jechuudha. Tolee maqaan keenyudha. Maqaan kun Raayil jedhama. Tolee Raayil, birmannaan egeree jalqabaa kaasee gaafa hojjechaa turreen wajjiniin turte deeggarsa kana akkamitti ilaalta? Baay'ee waan nama gammachiisudha. Nuni as jiraanneetu hin argini. Iji warri fagoo gatee argee fi waaqayyo isaan eebbisuun jedha. Isinis amanamummaadhaani kunoo waan fuulatti namatti tolu waan akkasii bareedaa waan gootaniif waaqayyo isaan eebbisuun jedha. Tolee nunillee maqaa Egeree Miidiyaatiin nu bira dhaabbattee yeroo kee nu kennitee nu deeggaru keedhaa fi baay'ee galatoomii siin jechuu barbaanna. Thank you. Egaa kabajamtoota daawwattoota Egeree Miidiyaa egaa ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii harmee keenya kana biratti dabarsaa jirra. Egaa ayyaana kana bifa gaariidhaan akka dabarsinuu fi ayyaana kana bifa bareedaa ta'een akka dabarsinuu fi Egereen Miidiyaa ga'ee guddaa taphateera jechuudha. Deeggarsa godhamee fi kanaan alatti isa namoonni godhanii fi alatti ayyaana kana bifa bareedaa ta'een ollaa wajjiniin firoota isaanii wajjiniin akka kabajanii fi hoolaa bituudhaan maallaqa garaagaraa deeggarsa garaagaraa gochuudhaan qophii kana bifa gaariidhaan akka dabarsinu ayyaana kana bifa gaariidhaan akka dabarsinuu fi ga'ee guddaa taphate jechuudha Egereen Miidiyaa. Egaa birmannaan egeree gara fuulduraatti hojii gurguddaa hojjechuudhaa fi karoorfateera. Isinis gama keessaniin deeggarsa isinirraa barbaachisu akka gootanii kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa. Gara fuulduraatti nuun iyyaafenne namoota rakkatoo ta'an, namoota qaamaan miidhamoo ta'anii iyyaafannee isin biraan keenya. Isinis deeggarsa keessan akka itti fuftanii qabeenya kan isiniif kenne rabbiidha waan ta'eefi akka nu wajjin dhaabatanii kabajaan isin gaafanna. Egeree Miidiyaa subscribe, like godhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ayyaana gaarii.